Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Ta'aalaa Wabarakaatuhu Darsii Kitaaba Xiqqaa Aqiidaa Al-Qasiidatul Laamiyya Kutaa 5ffaa. قبحا لمن نبذ الكتاب وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل. Qubhan fokkinni tahaadha. Eenyuuf? Liman nabadha alkitaaba, nama Qur'aana darbee, nama Qur'aana dhiisee, waraa'ahu if duuba dhiisee aqlii jala deemuuf. Wa idha istadalla wa yaquulu jetta, waaw kana madkhuulli isaa yaquulu irratti, wa yaquulu ka ju'u duuba, idha istadalla hoggaa daliila godhachuu barbaade, qaala al-akhxalu, akhxalii akkana je'e ka ju'u jechuudha. Qubhan fokkinni haa jiraatu. Waa fokkotee eenyu? Liman nabadha alkitaaba namni Qur'aana darbe waraa'ahu if duubatti. Namni Qur'aana lakkise. Wa idha stadalla wa yaquulu ka ju'u idha stadalla ragaa ragaadhaaf hoggaa deemu ka ju'u qaala al-akhxalu akhxalii akkana je'e ka ju'u. Akhxal kun inni shaa'iree nasaaraa tokko. Aqluma waan inni je'e jala ka deeman jechu. Qur'aanni kalaama Rabbiiti moo kalaamaa mitii irratti jecha akhxal jala deemanii aqlii isaanii jalaa je'e. Akhxal maal je'e? Innal kalaama lafil fu'aadi wa innamaa ju'ila al-lisaanu alal fu'aadi daliilaa. Kalaamni kun waanuma qoma keessa jirurraa abbaruudha. Arrabni immoo waan qoma keessa jiru sanirra ragaadha je'e. Kalaamni Rabbii lafzii mitii jechuu irratti jecha Akhxal kana. Amma jechi Akhxal kun duuba ragaa ni taha. Ibnu Teeymiyaan inni warra nasaaraati, islaamummaa hin qabu, kaafira, ragaan tahu jedhe. Ammoo jama'aan kaan lakkii ragaa ni tahaa, kalaama arabaa keessatti kalaama shaa'iree ni fudhatan, seera afaan arabaa seeraaf waan barbaadamuuf ni tahaa warri je'es jira. Haaya mee ni taha warra je'e san jala haa deemnu. Hin tahu jennaan asattu bira kunnee mire. Kalaama san inni aqiidarraa odeyse moo logaa arabaati jechuu. Aqiidarraa odeyse yoo jenne ni haasoyna. Laa logaa arabaati jennaan achi fatanaa kufe. Gaafa yooniifi ni taha jennes innal kalaamaan asiisa kun nuskhaa biraa keeysatti innal bayaana jechuudha jira. Hoggaa san innal bayaana jennaan hafeehu haa. Nuti har'a kalaama Rabbiitiif yaana inni bayaana haasawu jira. Kanaaf jechi isaa kun ragaa tahee Qur'aanni kalaama tahuu hin dhorku. Isaaniitu san jala deemee haasayeef haasayna gaa ammaa. Silaa maal jenna? Jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keeysatti وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله رب جسن لكسني إن الكلام لفي الفؤاد وإنما جعل اللسان على الفؤاد. عقلي جلتي من جيتشو عقلي جلتي من yeroo takka aqliin nagaya naman baaftu yoo barnoota taate malee. Kanaaf fokkinni tahaadha. Eenyuuf? Liman nabadha kitaaba wara'ahu nama Qur'aana if duuba darbee, wa yaquulu ju'u iza istadalla hoggaa ragaa barbaadu qaala al-akhxalu akhxalii akkana je'e warra ju'u kana fokkinni isaaniif tahaadha. Gaafa immoo Rabbiin ol tahuu fi ol tahuu dhabuu irratti moromaa godhanis ma'anaan istawaa istawlaadha. Maaliif jennaan ja'an shaa'iree tokko akkana je'e qad istawaa bishrun ala al-iraaqi min ghayri sayfin aw damin mihraaqi akkana je'e. Namni tokko ka aangoo qabatee kursii gubbaa taa'ee gad taa'a, kanaafuu ta Rabbiitiis arshii irratti ol ta'e hoggaa jettan arshii gubba taa'a jechuudha ja'anii ta namaatii fi ta Rabbii waliif fakkeeysan. Kana maaliin deebiste duuba? Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Laysa kamithlihi fakkii Rabbii hin taane, shay'un wanni takka fakkii Rabbii hin taane, wa huwa as-samii'ul basiir dhageehaadha nis arkaadha. Isaanis maal jedhan amma laysa kamislihi shay'un Rabbiin uumamtootatti hin fakkaatu ol tahe yoo jenne uumamtoota fakkeessu jirra jedhan. Laa bar ol tahinsa Rabbii saniitu ol tahinsa akka ati sammuu keessaa qabduu sanii miti. Ol tahinsa akka namni ol tahuu sanii miti. Harka qaba hoggaa inni akka namaa kanaa miti. Walillaahil mathalul a'laa sifti bareedduun hundaa olii ta Rabbiiti. Akki nama itti ibsinu kunii fi akki Rabbii adda. Hangasuma addaan baafnaaf jechu. Nama bakka tanaan dogongore. Istiwaa'a. Istiwaa'a. Ee. Litastawu alaa zuhuurihi wastawat ala aljuudiyyi. Ta namni beeku tana kaa. Dooniin Nabi Nuuhi wastawat ala aljuudiyyi jaa. Gaafa Nabi Nuuhiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala Nabi Nuuhii bishaan ajajeefii bishaan samii fi dachiidha kaafira fixe san dooniin saadhaa eessarratti qubatte? Gaara juudiyyi ja'amu irra qubatte. Rabbiin hoggaa san himu wastawat alal juudiyyi ja'a, juudiyyi irra qubatte ja'a, gatteeyse jecha. Haaya, kanaafuu saniif san walitti harkisaniiti dooniinis gaara irratti ol taate, Rabbiin arsha irratti ol ta'e gaafa jenne duuba walitti hin fakkaanne uumaadhaanii jedhan. Laa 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 laa, walillaahil mathalul a'laa, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samii'ul basiir. Dhukkee irraa kaafte jechuudha. Ayatuma lameen kanaan dhukkee irraa kaafta. Sifa Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate takkan sodaattu ni himta. Hoggaanii fi duuba akkasii miti. Hoggaa akkas jenne Rabbiin fakkeessine namni isin jedhe, laysa kamithlihi shay'un wa huwa sami, dhukkee irraa kaafte jechuudha. Takka dubbiin qabdu. Haaya, duuba maaliif ol ta'iinsa Rabbii kanaa himta isin jennaan, waaruddu cuhdataa maal jebeeyti amma dabarte keessatti ilaa nuqqaalihaa, waaruddu cuhdatahaa ilaa nuqqaalihaa. Itti gaafatama siidhaan hin deebisa. Eenyu? Gara nama isii odeysee. Namni odeyse eenyu? Rabbiif Rasuula. Eegas boodaan sahaabaa Nabirraa bartee nuun geeyse. Eegas boodaan taabi'a. Eegas boodaan tartiibuma sanitti deemte jechuudha. Warruma akkasin nuun gahe santu itti gaafatamaa jedhe. Egaa Rabbiin Nabitti himee, Nabiin nuun gahee, sahaabaan Nabirraa akkasin nu qaala jechuun warra akkasitti tartiibaan sansalata deeman dhufe kana. Akkas, inshallah. Irra beetii tana guddifadhaa.